Eenyumee dinqisiifatteennaan nama du'e keessaa Iisaadhaa jee. Islaamaa fi Kiristaana jidduu garaagarummaan jirtu. Aqiidaan nama Rabbitti amanee, aqiidaan Muslimaa, Iisaan osoo hin du'in, Iisaan hin duune, ganaadha bu'ee addunyaa tanarra gad bu'ee haqa gad dhaaba jechuudha. Kana sirriitti jala sarartanii wanni beekuu qabdaniin, Islaamummaa tana gariitti amananii garii diduun hin ta'u beeki. Afatu'minuuna biba'di alkitaabi wa takfuruuna biba'd. Garitti amantee garii diduu hin dandeessu. Takkaa guutumatti amanuu yookaan guutumatti ofirraa dhiisuudha. Kana ragaan inni fudhate: إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا. Yoggaa Rabbiin Ciisaan jedhu: "Yaa Ciisaa, إني متوفيك", ani guututti si fuudheetiin, ورافعك إلي, gama kiyyatti ol si fuudha jechuu san, متوفيك an kun si ajjeesee jee fassaree jechuun. Si ajjeeseetiin gara kiyyatti ol si fuudhaa je'eeti fassare. Bakka tana gaa aayata Quraanaa kana, aayanni kun waan arra bu'ee natti fakkaata yoggaan waan inni jiru guututti jalarraa kaaftee yogguu dubbiftee ilaalte. Maal jaa Suuratu Nisaa aayata 55 keessatti? فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف. Waan isaan ahaddii diiganii, aayata Rabbii kafranii, anbiyaa Rabbii jeesanii haqaan maletti, qalbii jeeti waa hedduu haasee: بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Jara kana Rabbii isaan qollofee uma xiqqoo takka malee amanan jee laal. وقولهم إنا قتلنا المسيح. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما jee. Waan kafranii waa'ee Maryam irratti kijiba guddaa je'aniif jee: وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله waan je'aniif, nuti Iisaa ajjeefne waan je'aniif. وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. Hin ajjeefnes, hin fannisnes, itti fakkaate. وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن. Jarri kun beekumsa hin qabanii, seetee isaanii jala deemu jiranii. وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Rabbiitu isa ol fuudhe, Rabbiin jabaa injifataa ogeessa jee dubbate. Tafsiira keessaa ulamaan hoggaa dubbatan, tafsiirri sadarkaa duraatti تفسير القرآن بالقرآن, quraana quraanaan fassaru. Ayata biraa keessatti Rabbiin maal jedha? الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها. Rabbiin lubbuu ni fuudha, yeroo isiin duutus ni fuudha, ta hirriba keessatti hin du'in illee, ta hin rafin illee ni fuudha jee dubbate. يتوفى n asii kun fuudha. توفي jechuun hirriba illee ta'a, rafuulleen توفي jedhama. Waan takka fuudhuulleen أخذ الشيء وافيا, guututti waan takka fuudhu. Fuudhuu sanii du'a fassaree jechuudha. Nama hedduutu warri aqlii waa fassarra jiru akkana dogoggore. Ammoo nabiin keenya عليه الصلاة والسلام hadiisa sahih, hadiisa Bukaarii Muslimitti: لينزلن فيكم ابن مريم حكما عدلا je. Isaa ilma Maryam gana isin keessa gabbuu ta'a, isaa haqa dalagu, isaa hoogganaa keessan ta'u dhufuu ta'a je. Haakima ta'u, daanyaa ta'ee jechuudha. Hadiisa biraatti, sunis hadiisuma Bukaarii Muslimii: والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويدع الجزية. Isaa ilma Maryamii dhufuu ta'a je, isin keessa gabbuu ta'a je. Isaa isinii murtii godhu, isaa haqa dalagu, isaa waan Rabbi gadi gabbaramu taabota caccabsu, isaa harkarroollee lafarraa fixu, isaa gibirallee uummatarraa hambisu, gibira waan jaan jechuudha. Kanaafuu Isaan ni jira, hin duunee jechuun nabiin as keessatti dubbate. Hadiisa biraatti: كيف أنتم إذا نزل فيكم ابن مريم وإمامكم منكم. Gaafa Isaa ilma Maryam isin keessa bu'ee mee akkam jettan? Isinii waliin salaatu jecha, imaamni keessanii isinuma keessa jiru. Kunis hadiisuma Bukaarii Muslim. Bakkatti buullee himee: فينزل عيسى ابن مريم عند المنارة البيضاء شرقي دمشق فيدرك الدجال فيقتله. Hadiisa Muslim kun. Isaan bu'eeti minaaraa adii bira gabbu'ee Dimishqaa karaa Suuriyaa gama bahaa kanatti Dajjaal bakka inni jiru qabee ajjeesaa jee dubbate. Kanaafuu namni hadiisa Rasuulaa kana inkaare, ani Qur'aana malee hin fudhadhu namni jee, waatu duuba jira. Wanni reefu isin iyyuu waatu duuba jira. Wanni hin jiru firaqni hundi jaan, wanni amantaa Islaamaa keessatti garee ta'echi bahaa hundi isaan duuba. Waatu jira, wanni duuba jiru sun hanga jara Yahudaa gahutti jedha. Namni kun Quraana kijibsiise. Namni ani Qur'aana malee hadiisatti hin bulu jiru Qur'aana kijibsiise. Akkami yoo jettan, man yuxi'i rasuula faqad axaa'a Allah. Nama ergaa Rabbii godhe qaalii Rabbii godhe. Namni qaalii ergamaa Rabbii hin godhin qaalii Rabbii hin goone. Ibnu Taymiyaa waan jedhe, as-sunnatu ma'a al-Qur'aan kan ruuhi ma'a al-jasad. Hadiisaa fi Qur'aanni waliif akka ruuhee fi qaamaati jedhe. Yoo hadiisni jiraachuu baate Qur'aanni ruuhee qaama hin qabne. Akkana jechuun waa hedduun ta Qur'aana kana keessatti dubbatamte. Salaanni haga raka'ata isaa, haga salaatamu, yeroo isaa, zakaa hanga irraa ba'u, arkaan islaamaa jechuun roga islaamaa kan lakkoofnu san, waa'ee hajjii akkatti godhamu, waan halaalii, waan haraamii, akkaataa fuudhaa heerumaa, nama fuudhuun haraamiillee ka Qur'aana keessatti hin dubbatamin. Amma fakkeenyaaf intalaa fi adaadaa waliin fuudhuun, intalaa fi haboo waliin bakka takka walitti qabanii fuudhuun, kun hundinuu Qur'aana keessaa miti, hadiisaa dhoorke.